ana lasin jedhu Oromiyaa keessa jiraadha. Oromiyaa keessa immoo Amboon jiraadha. Baay'een jaalladha Amboo jechuudha. Biyya namaallee jedhu Oromiyaa keessa Amboon filadha jechuudha. Kanaatiif laftan jiraachuu fedhu Oromiyaa keessa Amboodha jechuudha. Rabbitti siifaa guutuu naan jedhana eebbisaan immoo amee jedhee fudhadha yeroo isin akkas naan jettanii akkasiin isinin jedha. Gaaffii lammaffaan gaaffii sadaffaa immoo akkas jedhu akkas kan jedhudha. Gaaffichi baay'ee ulfaataadha. Yoo garuu hin beeku kanatti kolfine gaaffii isa kanarratti utoo abbaan manaa keetii fi obboleessi kee warreebanii warreebuudhaaf wal qabatanii eenyuun gargaartaa kan jedhudha. Mee otoo isin ta'eeti eenyuun gargaartu? Gaaffii kana eenyuun gargaartuun isiniin jedha. Keessumatti warra abbaa manaa qabdan utoo abbaa manaa keessanii fi obboleessi keessan warreebuudhaaf wal qabatanii eenyuun kan isin gargaartan? Angaruu abbaa manaa isin qabu sababii kana ta'eedhaaf iyyuu nama gargaarullee hin qabu jechuudha. Ani garuu obboleessa kiyyarran goran jedha. Kanaatiif maaliif sababiin isaa abbaa manaa hin qabu jechuudha. Yoo warra abbaa manaa qabdan immoo ni beektu. Asumaan immoo abbaa manaa siif laatu bareedaasaa naan jedha. Inni guddaan fuula bareeduu otoo hin taane yaada kan bareedu naaf siifaa kennu naan jedha. Ani immoo ameen jedheen fudhadha jechuudha. Kanaaf abbaa manaallee hin qabu. Isa kana akkasumatti irra darbinaa jechuudha. Asumaan leensu dhiifamu wajjiniin gaaffiin kun akkana jijjiiramuudhaaf kadhadheen ture garuu jijjiiramuu hin dandeenye. Kanaaf akkasuma jedhee irra darba jechuudha. Gaaffiin sadaffaas gaaffiin arfaffaa immoo akkas kan jedhudha. Obboleettiin abbaa warraa kee obboleettiin kee utoo abbaa warraa kee wajjin ciiste eenyuutiin dhiisii jettaa? Abbaa manaa kee dhiista moo obboleettii kee dhiistaa? Yookaanis immoo eenyuun dhiisii jettaa kan jedhudha. Gaaffii kana meetti yaada? An baay'ee natti ulfaateetu jira jechuudha. Ani kanan jedhu amma fakkeenyaatiif biyyuma eessaatti iyyuu hin jiru. Obboleettiin kun fakkeenyaaf ani fakkeenya fudhadhe yoo dubbadhe kanaatiif gaama fakkeenyaatiif obboleettiin koo abbaa manaa koo wajjin ciisti jedhee si yaadu mee isinitti maaltu dhaga'aman isiniin jedha. Gaaffiin kun ulfaataadha. Mee warri mana